kanaatiif jecha ammanan tatteenyu jennee duudhi lubbuun hin caaltu jennee bakka kanatti wanni baaneef dhumnee haa dhabamnu jechuuf alaahis keessaayis numaa dhumu jira zalaalam numaa dhajjeefama numaa tidhama arraboota hidhaaf jechaan nurra haa dhaabbatu jechaafi asirratti baanee jirra Oromoo yamantaa haftanilleen yoo rabbi sodaattan duutii har'aan tana dheessitanii mana galtan boru isinitti dhufti manatti akka gabbaatanii dhiiga Oromoo lafee Oromoo cabxee shaararra satteessu dhiiga Oromoo ka shaararra yaa'u kana jechaaf yoo isin dhukkubsee ilmaan Oromoo taatan akka gabbaatan jechaaf addunyaan arra beekee dhiiga keenya kana akka nuu kafaltu jechaaf duudhaaf jechaan numarratti zalaalam rabbiin qabu amata dhufaa dabraa numarratti waan dhaabbattuuf nutis bilisummaa dhaba keenya naftanyaan nu gabroonfata malee nuti illee saba bilisa tokko arrarraa haatanii ajjechaan ajaaluudha hidhamaan ummanni Oromoo kun hidhamee kun ajjeefame awwaalcha dhabee lafeen isaa lafatti laaqamtee dhiiga isaa irra deemu jiran naftanyaan dhiiga tuula hulatti manatti deemtee nututti jirtu kun arraboota nurraa haa dhaabbatu yoo gartee addunyaan kanamuuf dhaabbatu taate arraboota jechaa fi duuti nurra haa dhaabbatu Oromoo haa dhaabbatu warri har'aan tana manatti galee lubbuu fi sodaatee deeraa hayyate hadu'ee sunis shaanxaa hayyatee jiru lafaa ol kaatanii tokko ta'uu qabna Oromoo tokko ta'uu qabna ajjechaa fi hidhaan duubatti nu deebiftu tokko ta'uu qabna ajjechaa fi hidhaan duubatti nu deebiftu tokko ta'uu qabna Oromoo hidhadha dhagaan illee taatu rabbiin nu bilisoomsaa ni bilisoom Oromoo ni bilisoom hin bilisoomnu hidhaan nurraa dhaabbatu ajjechaan nurraa dhaabbatu jechaa jiraatu hagaa mintaan nurraa haa dhaabbatu Oromoo nurraa haa dhaabbatu addunyaan nu haa beektu Jowaar mana hidhaatii nu haa bahu Baqqalaa Garbaa mana hidhaatii nu haa bahu hidhame hidhaa nu haa bahu gootonni isaan hangafee warri hidhaa jiru guutuun nu haa bahu gootonni isaan hangafee warri hidhaa jiru hundi nu haa bahu arrarraa eegaltee bilisummaan kan nu haa dhaabbatu hadu'ee ni awwaalan haafee bira dhaabban waan barbaaddanii nuti Oromoo iyyaman isin bira dhaabban lubbuu teenya deeraa hayyannee mana tatteenyu jennee dirree kanarratti gabbaanee isin bira dhaabban karaa nuu banaa nuti gallee mirga keenya falmanna. Yeroo ammaa kanatti Haacaaluu Hundeessaa kan jedhamu ija Oromoodhaa ajjeesuudhaan gadda guddaatu nu dhagahame haa ta'u garuu inni du'us qabsoon Oromoo hin dhaabattu jechuudha ittuma fufti akkuma jalqabetti jechuudha. Kanarratti xiqqoo garuu afaan uummata wayyaanee yookaan afaan uummata nifxanyaatiin xiqqoo dubbachiisu waan na gaddisiisuuf dhiifama waliin xiqqoo haasa'uun barbaade jechuudha. Rakkoon qabu dubbadhu. Inni min ለማለት እንደፈለኩት አማራሁ ወላ አብዩሁም ወላ ትግሬሙን ምንም ቢሆንም እስከዛሬ እኛ እንደፈልገ ያረጉ የእናታችን ጡታ እየቆረጡ የአባታችንን እጄ እየቆረጡ እንደፈልገ ያረጉ ነው። ነገር ግን እዚህ ላይ ይብቃ። ወላ አብዩን ወላ አማራሁን መቼም ዛሬሙን ተመልሶ እኛ ጋር እንደማይኖር እርግጠኛ ነን። ነገም እንነቀላለን። ወዶህም ጠላህም ኦሮሞም ኦሮሞ ነው። እኛም ተነስተናል። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نسنين جاء يا إلمان رمو بكا جرتني أكا خاتني نسنين جاء قوما هجالو لا نوهي نمني باسو خبراه هنجرو نمالي نمني باسو هنجرو هذا ليه ورمو دلت ربي هاجة جبيلا نوها خنو هذا يسألت اللي ربي نوها جبي سو خاكسي مليانا خماتما نخيس جران نتي ورمون نتوكوكا ولا لله هندمنو نتي ورمون نتوكوكا ولا لله هندمنو نتي ورمون أكا في دنسات ربي خالقا نتنا جرا قوما هجالو انت إساني خافنا nuti Oromoo Yemen keessa rakkoo waan qabnuuf hundinuu sodaa isaatiin nuti hanqi kumbaane kanaafuu yaa ilmaan Oromoof duuban deddeebi'aa bilisummaan uummata Oromooti. If duuba hin deebiina Kairoo fi Kairaan if duuba hin deebiina bilisummaan uummata Oromooti. Ni duguugna lam waan barbaadaa guututtu ni jirraaf ifiifillee yoo dhabamne ilmaan keenya itti guddifna bilisummaa nuti itti guddifna. Egaa akkuma beekamu guyyaa har'aan tana wanni iddoo kanatti argamneef wanni walitti dhufneef dhaamsa keenyas asumaan hiriira mormii du'a Haacaaluu Hundeessaa laallate akkasumas jaalawwan keenya warreen hidhaman abbaa Qayrooti Jowaar Mahammadii fi akkasumas Baqqalaa Garbaadhaa dhaaba adda bilisummaa Oromoodhaa hogganoota gurguddoo meeqaan taphan irraa hidhanii jiranii akkasuma warreen wareegamees kumaatamaan kalakkaa'amu wareegamee jira Haacaaluu Hundeessaa boodaanii guyyaa irraa wanni asitti argamneef gara hiriira kana mormii hiriira du'a Haacaaluu Hundeessaa laallatee isa kana gaggeessuudhaaf asitti argamne
akkasumas dhaamsa dabarsuu barbaannaa dhaamsa isinii dabarsuu barbaannu keessattuu Oromoo Yaman keessatti argamtan lubbuu teessan sodaattanii lubbuun teessan lubbuu Hacaaluu Hundeessaa caaltee lubbuu Jowaar Mohaammed caaltee lubbuu Baqqalaa Garbaa caaltee lubbuu hogganoota waraanaa adda bilisummaa Oromoodhaa caaltee lubbuu teessan mana keessa keessanii taa'uu keessan hedduu nu gaddisiisee jira heddullee isinitti aarree jirra jechuudha asumaan dhaamsa dabarfachuu barbaannaa akkasumatti immoo dhaamsi nuti uummata Oromootiif qabnu uummanni Oromoodhaa akkuma ammaan dura beekamu wanni isaan jechaa turan namoota keenya qabsaa'ota keenya kagaara keessatti isaacha qabsaa'ee hidda mukaa nyaatee fincaan isaa dhugee isaacha qabsaa'ee gaara keessatti wanni ilaarraan tanaan bilisummaa ganfachuun nu dhorke isa kana jala deemnee godatti akka inni gartee injiraanne goonee nyaata roobinee diinatti fiduudhaan goda keessatti akka inni injiraanne goonee turre isa kanaatu yaamman tana bilisummaa teenya kan gonfanne nu godhee ture jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoodhaa bakka jirtanitti qabsaa'ota keenya adda bilisummaa Oromoodhaa isiniif qabsaa'ee bira jiraattanii cinaa dhaabbattanii gargaartanii qabeenyaa fi nyaataa fi dhugaatiinis akka diinaanis isaan hin barbaanne asumaan dhaamsa keenya isinii dabarsina galatooma. Ilmaan Oromoodhaa kan magaalaa sanaa keessatti argamtanii ani waliin dhaamsa isinii dhaamuu barbaadu ilmaan Oromoo bakka jirtanii hundi keessanuu waltaatanii ka biyya alaa jirtan ka biyya keessa jirtan waltaatanii dhiiga Haacaaluu Hundeessaa baasuu qabna. Oboon teenyas ka biyya alaa jirtanii ka biyya keessa jirtan hundi keessan tokko taatanii dhiiga Haacaaluu Hundeessaa baasuu qabna. Wanni of duuba nu deebisaa hin jiru. Wanni of duuba nu deebisaa hin jiru. Wanni mana nu galchaa hin jiru. Anga Oromummaan bilisummaan dhugaa sun dhuftutti amma Haacaaluu Hundeessaa namni inni ajjeesuun dhugaatti as nu bahutti of duuba hin deebinu of duuba nu deebisanii diinni of duuba nu deebisu tamaam kan akka Jowaar akka Baqqalaa Gadaa hidhaan nu bahu qabaa akka Jowaar Mohaammed hidhaan nu bahu qabaa Oromoon tokko haa taanu ka biyya keessa jirtan ka biyya alaa jirtan galatoomaa isiniin jaa haati Haacaaluu Hundeessaa deesse garaan kee hin booyin meeqas duuba jira meeqa jira ilmaan Oromoodhaa hundi keetuu keetii abbaa Haacaaluu Hundeessaa atis hin booyin si wajji jirraa hararree borurree dhiiga Haacaaluu Hundeessaa baasuuf wanni of duuba nu deebisaa hin jiru ni baafanna akka Oromoon biyya hunda jirtanitti akka waltaatan tokkummaadhaniin kanas ni dhaama galatoomaa horaa bula. Assalaamu alaikum jaa duraan dursee obboleeyyan kiyya Oromoo uummata Oromootiif dhaamsa dabarsuu barbaade akka yaada mataa kiyyaatti qeerroo Oromoo takkatti carraan naannoo keessaniif duraan dursee galatoomaan isin jaa obbo aartistii Haacaaluu Hundeessaa du'a isaa ilaalchisee saniin dhaamsa isinii dhaamuu barbaada qeerroo Oromootii fi uummata Oromoo hundaafu. Hiriirri guyyaa har'aan tanaa kun magaalaa Yaman keessatti warri magaalaa Yaman keessa jirtan guutuu qeerroo fi qarreen hundinuu akka guyyaa har'aan tanaa lubbuu sodaa lubbuutiif jecha manatti haftan kana hin laallatina ammoo tokko taanee Oromoo warri biyya alaa jirtanii fi biyya keessaa jirtan hundinuu akka tokko taatanii tokkummaadhaan falmattan guyyaan duutee Haacaaluu Hundeessaa har'a Haacaaluu Hundeessaa du'e boruu kaduu rabbi beeka Allah beeka yoo tokko taane ammoo falmannee galmanii keenya yaa obboleeyyan kiyya uummata Oromoo akka tokko taatanii خانه فالمنون استعمزني دام غلطوما jirtu ilmaan Oromoo nuti guyyaa kaleessaa nama baanee nama kudha lamaan baaneeti akkami baatan dhiirti takka osoo nu wajjin bahin nuti dhalaan namni 12 bikka tana baanee arra ijoolleen qeerroo as keessa dhalattee nu wajji nutti ida'amtee hangi kun nu wajji baate ilmaan Oromoo dila sanaa keessa jiru kanarraa nu akka kanaa bee nu harkaa nu daawwadha. Nuti Haacaaluu Hundeessaa boota duuti teenya kalaas wanni takka nu naafteen jirtu bilisummaan teenya inshallah itti fufti Oromoon ni bilisomti if duuba deebinu ni bilisomti Oromoon inshallah warra booda Oromoon rakkoon himattu inni jitu Oromoon arra booda bikkayyuu hidhaasuutii bikkayyuu inni jitu Oromoon kana arra booda bikkayyuu dhiigni keenya buugana abiyyuun kana dhiiga keenya rolaasu inshallah inni du'e kan sarbaanan itti bu'ee dhugaan itti bu'ee abiyyuun arra booda nu babbaasu. Oromiyaan Oromooti. Bilisummaan dhiigaati yoo baatan malee hin dhuftu.
mana teenyee yemaniin akkan jetti maannu jetti jechuun bilisummaa hin fiddu. Namu ilmaan isaa mana keessa gaifatee mucaan kiyya hin bahu intalti tiyya gadi hin baatu Oromiyaa hin fiddu. Bilisummaa yoo gabbaatanii diinni namaa gad naqamee namni du'ee leenci hundi du'e malee hin dhuftu. Saniifuu nuti Oromoo jennee mana keessa teenyee gabbaa'uun bilisummaa hin fidu asitti walitti qabamnee ilmaan yemani dhalate magaalaa sana garsiisuuf ni jirra nutis Oromoo cinaa dhaabbanna nuti qayroo teessanii itti fufaa isin booda jirra. Assalamu alaikum lammii Oromoota. Dhaamsini nan isinii qabu guyyaa kaleessaa lammii Oromootaa nu jala deemuu dhoorkanii ilmaan Oromootaa nu jala ququntuutanii magaalaa sanaa Yaman keessatti nuti gartee ijoollee dhabnee nama dhabnee Mahammad Usmaan Mahammadii fi Abdoo mucaa saahiba Mahammad Usmaan ijoollee lamaan tana qabannee nuti dhalaan namni adiidam salaama salfii baanee lammii Hacaaluu dhiigaa Hacaaluu hundee isaa baasuuf akkasi duuba edoo boboonyuu edoo nama nu jalaa dhoorkanii arra nuti kagaraan nu oowu namni keenya Amaarota gabroonfachuu ture Jowaar Mahammadii hidhamee Oromoo sosoo haa jennuun kan nama nu jalaa kuntuutan nu jalaa didanii dhageesse lammii teenya garatti hidhannee nuti edoo ijji nu boochuu edoo garaan nu oowu dhageesse akkasi duuba fuula keenyaan akkasi har'a gartee hanga kana dadammeeffannee edoo nu jalaa kuntuutanii edoo taasileen qabdanii isa jaatan jaanii isin hidhan jaanii nuti garaa keenya hidhannee guyyaa kaleetti booyaa ilaa ammaa shahara irratti huquuqa insaan dura deemnee achirraa dachaanee yaa lammii Oromoo wanni isinii dhaamu baqattoonni ala jirtanii fi qabiyya namaa jirtanii fi qabiyya jirtan Oromoon takkuma jaa yaaboo gala nu Oromoo basaasaan nu keessa jira tokko haa taanu yaaboo wal jalaa gara nu galchin yaaboo kana gara nu galchuu fedhe rabbi garaan isaa haa galu aboo Oromoon takka yaa lammii Oromoo galatooma hangana dhageeffataniif. Akka Oromoo takkatti akka qeerrootti akka qarree takkatti awwanniin dubbachuu barbaadu an biyya sanaa magaalaa Yaman keessaan jira an dhalattuu gaara mul'ataati burqaa tirtiraan naan jaan an Fahimaa Abdurrahmaanii baasa nu baase biyya soddaan nu babbaase waan saniifu warri biyya jirtan warri biyya alaa jirtan wanniin isinii dhaamu tokkummaa keenya qabannee wanniin isinii dhaamu bakka hundaa xiqqaan guddaan xiqqaa kabajee xiqqaan guddaa kabajee oo wal jala yaane tapha sammuu abiyyiin waada nu seene boodarra nu garagalee waanni Oromoo isa qabee dhukkuba sammuutiin isa qabee jechuu waan san ta'eefu abiyyiin waa hundaafu abiyyiin duuti Hacaaluu diinni Oromoo ni ba'an isiniin jaan Oromoo bakka jirtanii dammaqaan isiniin jaan akka kiyyatti akka qarretti akka qeerrootti isiniin jaan waan san taateefu assalaamu magaalaa Yaman ijoollee Yaman taasi dhallee hadooddee dhiigummaa isii Oromummaa isii beekuudhaanii hadooddee boochee faxara nama bishaan dhawaan hojii baatee Jowaar keenya Baqqalaa Garbaadhaa nagee walabaan nu haa baahani Hacaaluu hundee isaadhaa qabsaan hundeedhaa Oromoo keenya biyya raasabbisu arraas barus hin tuune ni jira Finfinneetti lafee isallee guuru bakka isaan sanduuqaan kaa'een nuti lafee isaanillee guure baasnee bilisummaa hojii awwaaluu qabna dhiifamaa hojii Oromoo bilisummaan ni dhufti hin haftu hituu dubatti hin deebiina galatooma. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yaa ilmaan Oromoo Hacaaluu hundee isaa hin duune bakka isaa gootaa jira. Dhiiga isaa kafalachuu qabna ilmaan Oromoo bakka jirtan hundaa xiqqaa fi guddaan ol kaanee dhaabbannee Yaman keessa manatti hafeyooniif gargaarsa ennee numa dhufna ilmaan Oromoo lubbuun Hacaaluu hundee isaa lubbuun Baqqalaa Garbaa ilmaan Oromoo bakka baratan bakka ta'an bahaa kibbaan hidhamanii hacuucamanii jiranirra lubbuun jabeeffannu hin jirtu lubbuu teenya nuti biyya teenya karaa nuu bananii biyya teenya gallee qabsoo itti fufuu qabna. Abadan diinni ilmaan Oromoo gannaqamee ifan hin hafu Hacaaluu hundee isaa qabriin isaa Finfinnee. Diina Oromoo waruus diina Oromoo diina Oromoo torbaan kaadii.